Amen. Harka walii keessanii qabaatanii tokkummaan humnaa ilaale. Maayittan nagaamu mee biyyi lafaa dhaga'u maayittan nu biraati ati shawaadhaa ati arsiidhaa ati boorana ati wallaggaan hin jiru nu bira dhiifneerra nu isa kana keessa hin jiru. Ameen. Ameen. Ati waldaa isa kanarraa fottottee baatee ati waldaa isa kana naqinii achi naqiniin hin jiru. Nu iddoo hundumaadhaan naamee Yesus Kristos gooftaa keessumaa immoo ani keessumaa biyya lafaa hundumaa kan waamamu waamichi koo lubbuu qaqqabuudha. Ergaan baadhee deemu isa dhukkubsataa bira nan dhaqa, isa jabaa bira nan dhaqa, isa laafaa bira nan dhaqa. Kristos biyya lafaatti na erge. Asii achi hin qabu. Ameen. Ergama nama hundumaatu argara. Kanuma kanaaf ergama nama hundumaatu tajaajiltoota argara. Asii achiin hin jiru nu biraa. Ameen. Kanaaf mee harka keessan mirgaa kaasaati tokkummaan humnaa ilaala. Olma kaasaa mee harka keessan. Mee dabalaati tokkummaan humneedha. Jira Yesuus addana. Walii wajjin waaqessina Waaqayyo. Samni ke yomera yomne sabake jarana kaira malacho hiyuma biyon daftera achun simatame sabdum malkaira ocho gabuda be samni ke yomera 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 me jada sagale kaasati mena duka yomne sabake jarana kaira malacho hiyuma biyon daftera achun simatame sabdum malkaira ocho gabuda be samni ke yomera ocho gabuda be dalli ke yomera ocho gabuda be lammi ko yomera ocho gabuda be samni ke yomera anam sunde gadda gara koti waaqayyo yaadadhu mana abbaa kooti daanu karaati samduu boraafate dhaloonni kufeeraam waliisaa gufate dhaloonni kufeeraam waliisaa gufate anam sun dandeenyeem gadda garaa kooti waaqayyo yaadadhu mana abbaa kooti daanuu karaati samduu boraafate dhaloonni kufeeraam waliisaa gufate dhaloonni kufeeraam waliisaa gufate dhaloonni kufeeraam waliisaa gufate dhaloonni kufeeraam waliisaa gufate mena dhugaa jedhama anam sun dandeenyeem gadda garaa kooti waaqayyo yaadadhu mana abbaa kooti mee harka keessan kaasan daanuu karaati samduu boraafate dhaloonni kufeeraam waliisaa gufate dhaloonni kufeeraam waliisaa gufate dhaloonni kufeeraam waliisaa gufate dhaloonni kufeeraam waliisaa gufate dargaggeessi kufee dullu maroo malee humna ofirraan qabnoome kan furmaataaf malee haati eessaa kuftee barbachan arganne mootummaan gamtoome lammii kokkoon goone mootummaan gamtoome
gamchoome lammii koof waan goone mootummaan gamchoome lammii koof waan goone qabeenya dhuunfaa haadha abbaa isaatii dhabee kan ba'u akkanaa booti qabeenya dhuunfaa haadha abbaa isaatii dhabee kan ba'u akkanaa booti gabaabaa dhayyeessi hiixatee hin qaqqabu gooftaan koossi malee inni nama qabu gabaabaa dhayyeessi hiixatee hin qaqqabu gooftaan koossi malee inni nama qabu fakkaanni irra gooftaa dhaloota baramaa utuu biyya qabnu baqataa biyya ormaa yoo rakkateef malee haadha wal jaallatame hiyyuma sodaate michuu wal lokata hiyyuma sodaate michuu wal lokata fakkaanni irra gooftaa dhaloota baramaa utuu biyya qabnu baqataa biyya ormaa yoo rakkateef malee haadha wal jaallatame hiyyuma sodaate michuu wal lokata hiyyuma sodaate haadha wal lokata hiyyuma sodaate qomoon wal baqata hiyyuma sodaate michuu wal lokata mana hundumaa jira gaddi qulqulloota jalqabee xumuruu hedduu karaa tafaa dukkanni kun darbee ifni yoo mul'ata kan gadda gammadee ba'eessi simata mana hundumaa jira sagalee kaasaati gaddi qulqulloota jalqabeen xumuruu hedduu karaa tafaa dukkanni kun darbee ifni yoo mul'ata kan gadda gammadee ba'eessi simata dukkanni kun darbee ifni yoo mul'ata kan gadda gammadee ba'eessi simata harka keessan kaasaati Yesuus Maranatha Yesuus Maranatha furmaati keenya si Yesuus Maranatha qulfiisa sirkara Yesuus Maranatha hiikisaas bira jira Yesuus Maranatha Yesuus Maranatha Yesuus Maranatha